Afaani. Sabni tokko afaan yoo hin qabaanne jireenni isaa hin jiru. Kanaafuu afaan Oromoodhaa walitti kaafnu jireenya Oromoorraa dubbachuu keenya. Ilmaan Oromoodhaa kan biyya alaatti dhalatan yoo afaan isaanii hin dubbatin aadaa isaanii beekuun rakkisaadha. Afaan tokko dhama aadaa hawaasa sanii kan seenaa sanii calaqqisa. Kanaaf har'aan tana keessummaa qabna. Keessummaa har'aa wanti isin himnu gaa waa hedduu irraa dhaloonni har'aa barata jennee yaanna. Kanaafuu mee itti dhiyaadha. Aaddee Aashaa gaanuu Aashaa jedhee dubbataa jira. Gaa maqaa kee guutuudhaa fi mee biyyatti dhalatte nu hime. Hayyee dura dursoo obbo Sa'eedii fi warri Oromoo TV qindeessitan hedduun isin galatoomfadha sirannaa feeruu keessaniif. Itti aansee maqaan kiyya Aayishaa Alii Mahammad Naanjaan magaalaa Melboorn biyya Australiyaa keessattiin dhaladdee guddadde. Bareedaa aaddee Aashaa Mahammad Alii galatoomii atis gaa qooda asirratti argamtee ibsa nuu kennuu keetii fi dhaloonni har'aallee waa hedduu sirraa barata jennee abdanna. Gaa anis atuu jettee Sayyid Mahammad Aliiti walumatti dhiyaata laal wal keessa deemee dhiyaate jechuudha. Aaddee Aashaa mee ka dhalatti gaa Awustiraaliyaatti. Awustiraaliyaa jechuun gaa ammaan tana oolmaan Oromoodhaa bakki biyya hedduun itti jiraatan jechuudha. Gaa biyya alaati. Achitti dhalattee kunoo afaan Oromoo kana dubbatta. Akkamitti afaan Oromoo barachuu dandeesse? Akkami? Afaan Oromoo akkaataan itti barachuu dandeenye manuma keessarraahi. Haadhaa fi abbaa kiyyaatu na barsiise. Afaan Oromoo malee afaan biraa hin dubbannu mana keessa hunkuu guddachuu turre. Anaa fi obbaleeyyan kiyyallee obbaleeyyan nama sadiin qabaana malee. Afaan Oromoo nu dubbadha. Afaan Oromoo malee nu dubbachuu hin dandeessan. Afaan Ingiliish alatti barattanii mana barumsa barachuu dandeessan garuu
mana keessatti afaan oromoo dirqamanuu dubbachuu qabdan nuun jaanii akka heeratti qabaachaa turre mana keessatti akkasittiin afaan oromoo barachuu dandeenye innumaayyuu gaa afaan oromoo ati ijoollummarraa jalqabdee barattee kunu har'aan tan itti guddattee boontee nama akka kiyyaa manguddoo wajjinis dubbachuun waan nama diqqisiisu baga gammaddeesin jechuu barbaada durseeti mee amma gaa barnootaan hoo maal baratte ati biyya san keessatti ogummaan kee maali barnootaan wanniin an itti eebbifame nersingiidha akkasumatti ammallee barnoota kiyyattiin fufuu jira karaa maastariittiin achi dabree jira jechuun. Haga silaa dalagaan jalqabne jechuudha. Jechuun ittiin baratuun barnootuma irra turte malee ogummaa sanii haga sanii akka bara. Ogummaadhaan hojjatteetiin jira lakki. Hojjatte? Maal hojjatte? Nersingumaan hojjatte mana yaalaa keessa jechuun. Biyya san keessatti? Biyya san keessatti. Wayita achi keessa hojjattu gaamee akka hiree ta'ee ganarsii taate dhukkubsataan namni dhukkubsatu Oromoo wanni akka hiree itti dhufte jira wanni akkam wanni si mudate jira? Akka hireetti mana yaalaa keessa kaniin an dalagaa ture bika piraayivetiidha. Hedduu uummata faranjii kan warra baadiyyaa qubatu jechuudha. Irra hedduu isaaniitu achi dhufee achitti wal'aannata jechuudha. Namni Oromoo hedduu mana yaalaa san hin dhufu garuu hojii biraatiin qabaachaa ture afaaniin hiikuu ture. Afaan hiikaa san irratti nama Oromoo hedduudhaan wal baree akkasumatti nama Oromoo hedduufin afaan hiikaa ture. Mana yaalatti dhukkubsatee fi bika jarmayaa adda addaatti jechuudha. Inumaayyuu afaan Oromoodha warra rakkinni afaan Ingiliizii qabaniif jechuun afaan Ingiliiziitti hiitaaf jechuudha achitti biyya san keessatti. Akka hojiittiin qabaachaa ture. Duuba inumaa waan ajaa'ibaati gaanillee akka hiree ta'ee afaan hiikaan biyya baradhee dhufee asitti namaa fiika. Ati inumaa biyya kanatti dhalattee biyya kanatti afaan hiikuu kan kee gaa namni hedduu maal si'an waan biyyatti dhalatteen si'ani ati amma biyya kanatti dhalattee biyya faranjiitti dhalattee afaan Oromoo dubbattee warra afaan Ingiliiziin beeyneef yeroo hiitu kana. Maal si'an akka dhugaa si'anii ati. Hogguuniin namni na beeku nan gaafatu garuu namni nan beeyne guu bakka hiikaa kana hogguuniin dhaqee afaan hiikuudhaaf hogguun nan beeyne ati warra eessaatii naan jaan. Hogguuniin warra eessaatii naan jaan biyya keessa Oromiyaa keessarraa akkaan bika takka itti himuuf deemu itti fakkaata. Garuu akkaan juun an warruma Awustiraaliyaati. Hayi maal jechuu keetii naan jaan. An warruma Awustiraaliyaati jechuun kiyya asumattiin dhaladdee guddaddee akkamumatti jaan afaan Oromoo kamitti barachuu dandeessee naan jaan. Deebiin kiyya garuu haadhuma abbaa kiyya na barsiiseen jaan. Biyyallee yeroo sanitti hin dhayine yeroo dalagaa tana jalqabu eegasumaa hin dhaqee garuu asumattiin baradhee hin jaan. Ati biyya dheete jechuudha inumaa biyyallee dheete? Biyya dhaqeetiin ture bara 2009 keessa anaa fi haadha tiyyaa fi obboleessa kiyyaa fi obboleettii tiyyaa wajji dhaqe. Wajji dheete hagamti akka turte naachi? Baatii takkaa fi cinaachi turre. Naannawa kam fa'aa turte mee himuudhaaf? Naannawa dura Finfinnee qubanne maaliif achitti dura xayyaarri kan qubatu achirra Adaamaa dhayine Adaamallee xiqqoo turre eegasii biyya abbaan kiyyatti dhalate naannawa Walloo Harxummaa Harruqqee dhalate achi dhayine firoottan keenyaanis wal barree eegasii deebinee bika ummaan kiyyatti dhalate biyyoo Haroo Adii naannawa Carcar jechuudha Harargee Lixaa Oromiyaa keessa achi dhayine akkasumatti bika isiin itti dhalate guddatte ijaan agarre obboleeyyiin isiitiinis wal barree. Akkasitti waa hedduu agarree jechuudha. Awwadaa is dhayinee akkasumas dirra dhawaa adaree biyyoota is dhayinee turre. Ajaa'iba! Amma laalanuu iyyuu ka biyyatti dhaladhee dhufe kun akkaataa ati dubbattu kun anaayyuu namni nu dhaga'u amma inumaa isi caalaa dubbatti jechuun isaanii oolu dhugumatti waan nama gammachiisu. Dhugaasii hin jaalu dhugaasii lakki dhugaasii hima laala. Akkaataan ati biyyallee itti taa'ite maqaa dhawuu kan kee laalammaa Finfinnee dhaquu kan kee Adaamaa dhaquu kan kee achirraa gartee Daaroo Laboo dhaquu kan kee akkasitti deemuu kan kee kun waan gartee akkaataan ati biyya sanuu maqaa itti dhooytu iyyuu hedduu nama gammachiisa dhugumatti. Ati amma gaafa biyya dhayitu biyya alaatti dhalatte. Awusiraaliyaa dhalattee gaafa biyya dhalattee achitti si arganiitiin afaan Oromoo akkanatti dubbattu namni sun akkamitti ilaale maal jedhan wanni dubbatan maaltu jiramee waan akkamitti atis ammoo hagamte akka gammachuutti itti dhagahamte uummata kana wajjin dubbachuu danda'uun kan kee. Yeroo achi dhayinee
isaanis takkaanuun agarre nuti guddatee achilayne naaf obbaleeyyan xiyyeelle waan itti fakkaate isaanitti akka nuti afaan oromoo hin beyne akka faranjuma gurraatti nusahan afaanuma ingilish akka beynu nusahan hogguu dhayne akkam fayyaa nagayaa jenneeni wajjihaa soynu akkuma isaanitti hogguu wajjihaa soynu akka surprise taane rifatan waan ajaa'ibaa takka itti tahe afaan oromoo akkamitti beeytan haala fibbaan haysan hedduu galata qaban haa isin barsiisanii as nutti isin ergan ja'anii hedduu nurraa gammadanii turan nutis daran gammanne maaliif silaa afaan oromoo beekuu baanne achi dhayne isaan wajjii haasawuu hin dandeenyu aadaa keenya barachuu hin dandeenyu seenaa keenya barachuu hin dandeenyu waa'ee faamilii keenyaa barachuu hin dandeenyu biikas afaan hin qabnu waan isaan wajjii haasawuu hin dandeenyu jechuudha saniifuu gammachuu guddoo nuun dhageeyame. Dhugaa taate teessanis hin boonu qabdi maaliif osoo gartee hawwanni tokko tokko abboonni tokko tokko gaafa ijoollee biyya alaatti dhalatte achi geessan. Isaan turjumaana ta'an inumaayyuu isaan afaan gaafa akkas ta'anii taa'aniitu malaalan jechuudha dhugumatti isiinis gammachuu isinitti boonta jechuudha gammachuu guddaadha dhugumatti qalbii kiyya keessatti amma gaanas gammachuu guddaa dhagayame duuba mee amma gaafa biyya dheeyxan kan agarteetiin uummata wajjiin dubbattee haasoyitee maal jettee aadaa uummataa kanallee hogguu laaltu haga duraan biyya alaatti laaltee fi wayitti achi geettee wanni ati sitti mul'ate jira wanni argite tokko mee wanni addaa haala jireenya uummataatis ta'e. Mee akka nama biyya alaatti dhalatee tokko gu'achi dheettu tana mee waan gara bidhaatiin si geesse lalam afaanirraan si baasee dhiifama gaa. Hammaatii miti miki. Hogguu biyya dheeyne osoo biyya hin dhaqin dura ni dhageenya haala fayyaan keenya gaafa nuti ijoollee akkana godhu turre gaafa nuti ijoollee akkana godhu turre himiinsuma malee takkaa hin agarre dhugaa nuti hin fakkaanne waanuma dhageenye malee garuu hogguu dheeyne ijaan agarree. Hedduu nu gammachiise maaliif waan haaraa fi abbaan keenya godhan dabarsan arkinee nutilleen keessa dabruu keenyaaf hedduu gammachuu nu dhagaame garuu haala jireenyatti hogguu deebite garaagarummaa qabdi biitii alaatii fi biitii teenya guddachuudhaaf guddachuu qabdi ammallee mootummaan gaariin qabdu oromoonis bilisummaan qabdu saniif jecha haalli jireenyaa xiqqoo nama dhiba garuu. Kara biraatirraa irra gammanne haala jireenyaa sana achuma dhiisneeti akkasitti kara biraatiin gammachuu aadaa isaanii afaan isaanii beekuu wajjiin dubbachuu danda'uun kunuyyuu waan guddaadha jechuudha. Hedduu waan guddaadha akkasumatti waan aadaa fa'a aannan raasuu qoraan guuruu kana fa'a nuuma dhageenya chidhayne. Akkasitti waan aadaa nutti kennanii akkaataa aannan itti raasnu adaadaan xiyyeeffaan aannan akkana raasan akkana ja'anii jettee nu garsiiste hoguu horii fa'a tiisan faaruu loonii fa'a jira san hunda nu dhageessisanii hedduu namatti tola dhugaa. Dhugumatti gaatii Aashaa dhugumatti jireenni haga gabaabaa biyya keessa turte san keessatti wanni ati argite ilaala aanan raasuu akkati jettu ilaala amma hin gammada namni nu laalu kun booda haasawaa kana dhaga'u wanni guddaa inni ajaa'ibu keessa ilaala gartee aanan raasuu raasanii dhadhaa keessaa baasuu kana ilaala gartee kunuu aadaa oromoo keessatti garteeti waan guddaa ibsa jechuudha kunis waan dhugumatti haga yaade san caalaa amma na gammachiisaa jirta maaliifi qoraan cabsuun sunuu ilaala gartee aadaa oromoo keessatti akka jireenya uummata oromoo mul'isa jechuudha sunis waan guddaadha. Ammoo asirratti wanni mul'atu maali ati afaanii fi aadaa saba keetii kana jaalaltituun akkaataan itti seenuu dandeesse akkamitti gartee ilaala amma gartee waan aadaa uummata oromoo kanas argitee jirta osoo hin dhaqinuu afaan kana baratuun aadaa isaanii uummata hawaasa kana jaalachuun akkamitti isinitti dhufuu dandeesse akkamitti qalbii kee ijoollummaa wajjin akkamitti hojii guddatte. Akkaataan jaalalli hawaasaatiif jaalalli oromummaa na keessatti horachuu dandeesse yeroo ijoollummaa keenyaa haadhaa fi abbaa keenya gaafanne akkamitti biyya bahuu dandeessan jenne abbaan kiyyees akkaataa inni itti biyyaa bahee isaa fi ijoolleen hiriyoottan isaa miilaan bika inni dhalatee guddateerraan miilaan amna guyyaa meeqaa jechuudha. Bosona keessa deemanii waa hedduu keessa deemanii Jibuutii dhaqee jechuudha. So Northern Oromia geographically ni beeyta walloo raaguu Jibuutii dhaqan karaa dheeraadha. Akkasumatti ni beeyta karaa dheeraadha. Akkasumatti haati tiyyees isii ijoollee obbolee akaakiyyeen kiyyaa hawwan hedduu fuudhee ture ijoollee hedduu qaba. Ijoollee xixiqqoo haadhatii wajjin jechuudha miilaan bakka isaan dhalatanii guddatanirraa miilaan amna baatii meeqaa jechuudha Soomaaliyaa mooraa baqattuu dhaqanii jechuudha garuu wanni isaan naan ja'an gaafsanitti nu qofaa miti waan kana keessa dabree.
أرومو كما تمان خلك كاومو خم مليون على كاومو خنو تبقى تو خيستي والبينو خنا ما بيجي على جرن خن لبوني استبرا جرن أما هدو جرجان مكوفا متي وانا كنا خن خيسة دبري أروموني هدو لا أكاسو متيرو أمات اللي بقى تون أرومو أكاسو مرة كتشاجرتي سنو مرة هي جاللي أرومو ما تدو هدونا نود لقامو توري إيجسي قونو تجولي تلي بيكا حواسا نوغيسو توراني أكا أفان أرومو برنو كجولي أرومو تين والبرو مانا برومسا خينيتي كوتا تكافا في كوتا لما فاقو برچو توري أجتي أمتتي أغر سيسا قبن أغر سيسا عادة نانو أدادا يجورا بيوتن أدادا ای جولن ارگودام براتون بیسانی بی سکول خنیسانی پرایمری سکول جانی بیسانی تی جولی ویتنامی فی جولی چین اتی سو جولی آد آدای سانی هوگایو گرسیسن وان آماده تی هوگو تکل لگرسیسنی می تی هوگایو گرسیسن گروی رو آماده سانی رتی آدان آرومو تی لگرسیف موق ابدی جانی وری برسیسونی حالا فی با خنیا و جن هاسوانی آنها کافیم تی برتون من برام ساسن خیستی جولن آروم تبراتی سنجرتی از نما فامیلی نما سدی فی آفرنی کنی یروسنتی سنی هی اتهای دامو جانی اکستی حویسو نانوا یروسنی 96 97 وان بچوچرو افندیسیو توریلنج و اکسومتی وری پیانو داوفی وری اگرسیس ولینگرسیسو یا سربا في عادة أورومو أغرسيس ودان والتجرتي ليتشيسا أمة فرنجيتي في أمة إيجا خانا برسيساني يرو سانيتو جولوما خانيت هدونو غمتشيسة أكاستي عادة خاني والتجرتي أركون هوغيو عادة نام براتي متي خلالو توري عادة خاني لالي داوتشون هدونو غمتشيسة توري سوني اللين خانته وروتان خاني الراهي وروتان خاني والمرياتاني أمة سكول جرو سانوجين أكاست حويسو خاني يامني ليهي سودان داني جتشودا خانه هوندا جرا یا کسومتی کوپی ادددا کوپی حواسا باربیکیو بهو توره بیکا ادا گو ایانا گو یا ایانا فا گو یا ایدا فا کسومتی ادا اگر سی سوتورن اومن اورومون نانا وسنجرو سنو ما وجيني اكنو متي غدنني سني في جالل كوني في دغومت وانما گمچي سو دغوما كوني حواس سن كيس تواس غدا فكيني توجچو د حواس دكوني وركه كيسل ليگرتي اورم ما سن دالا دفته حواس سموتو جالل سن ملسه خنتو جالل سفدي اكدغيت مو قوبيل اكبر سيفتو دغاي اكبتي قوبي كنا يو برتيت لي برسي سو ليگيس كم اوكي قوبي اكاتاني تي برچو دندي حواسين انو سني من برومسا ايفا اورومو جاني قبا چاتورن سغلت مي سديتي تجل قبني الى اماني جراو اتشي گلموينه انا في بلين خيس جولين اورومو هدودا سبجكتي لي ادد برسي ساتورن امانتين اسلاماتي خيس جرتي اكسم قوبين افان اوروموتيس سبجكتي مت مفتنده قوبي اتشي برنيتي لكم هجوم غدنه اتشرا ابي فمنه أجمعي بفهمتني أجمع برسيسو جل كبدان. دوب كوبي برسيسات ترتاج جورا. كوبي جلدة. كوبي دوب سوفي برسيسون دندها. جرو أكا برسيسو تخيتي هندندهو. جرو وانوما دندهون جلدة برسيسو. دوغا دوغا قوم دندن غرتي أك غاري دندس جورا توم برس. أمو أكا أماني كوب أكا دعيت أمو هواس بيسني كيسات تجاجيل غودا أكا كنتي واي بكتات ترتيس واي هواس ترتيس تجاجيل أكم كنات ترتيس هواس سنة بيسن كيسات. حواسا واو حواسا اورومو يا اورومو جچوكيا حواسا اورومو خيستي هدو يادنو ببريدون كبا حواسا نانو سنجرتوتي اكوم لما في جها خيسا حواسا اورومو راديو جچودا خنانو سنجرو ابو شانغالي علي يو بيت اللي بيقولنا ما هدو بيها اساتي تو جولين درغا غوفي جولين شمرني قودا قباچو قبدي راديو خن راجي انا في مچو هرياتا تيا ولي نو افيريا تشرتي ايجسي امتامي قاف قبي درغا غوفي شمرني جنة افان اورومو تين دي هيساتو ريجچودا جل كمبينسي حواستي إدامون خيا دورا خرا راديوتين توريد خرا راديوتين إيجسي كمال لما في سجل خيسا كاما كوري حواسة رتين في لتامي توريد تشولا سنير رتي نمشانيتو كوري خيسا جرا سنير راك أودينسي دلقا خيا وليك أبدو مالك أتين توري يوخان
حاله دينه ده انا دينه ده دو قال بيتا وانا سيد لني قد نفتت عفان اورمو قلت كتاكني ام الناس عفان انجلش راه اورمو دبرسينا بريدة بريدة جتي سرين غرو هذا في با دينه ديت متي ايه بريدة تكون كرسون دينا قال لك غاري قال سنيفو يا تريجر ان توري اي جسي بريدة بري خيسا دوره تاي سو فيلم فيلمي توري اكاسيتي او تجاجل عدد حواس خينيا فخنا توري واي فيا اكسمتي برومسا جولد داف تويترينغي هجيما نايساني غرغارودان اكسمتي هانغدن دنيتي افان انغليفرا وافان اورمي فتي ديبيسو انفورميشن عدد بقا توتا بي عدد جرو هانغدن دنيتي ايينو موتو ما برتي غلچو دافين akasumatti ana qofaamiti koreelen na dura dabartee fi tan amma dalagaa jirtullee hedduudha waliin waan hedduu hojjechuu dandeenye ture qophii aadaatillee qophii adda addaa kan aadaa ayyaana amatatti guyyaa tokko qabna Oromia Federation Square jenne achitti haysummootan kan oromoo hin tahin jechuudha jiyyaamne akkasitti akka isaan qoodeerraa fudhatanillee goonee turre jechuudha bareeda dhugumatti waan qalbii nama harkisu an akka dhageetti gaammaan tana ammoo biyya san keessatti garteetiin tajaajila kennaa turte keessa waa'ee aadaa kanas waa'ee afaanii kanas jira mee kaminosootaa kan ittiin deebi'a xiqqoo yoo duubatti si deebise waan tokko qalbii kiyya keessa dhufe namoonni tokko tokko biyya kana keessatti hawwotaaf abboonni ijoollee asitti dhalatan afaan lammataa yoo barsiisan jechuun amma afaan ofii yoo barsiisan waan ijoollee tana keessa irraa afaan wal dhawu itti se'an garte ijoollee yoo guddattu afaantu wal dhawa kanaafuyyuu afaanuma tokko yaani afaan biyya alagaa kana barsiisuu ati amma yeroo barattu san afaan oromootii fi afaan ingiliizii wal bira barataa dhufte wanni si rakke jira mee namoo hawwata kanaafillee akka gorsa ta'uuf ijoollee asitti dhalateef akka gorsa ta'uuf mee waan dhugumatti wanni si rakke maal ture akkamitti afaan oromoo kana keessatti. Rakkoon takka hin jirtu rakkoon uma takka illee hin jiru waan nama fakkaatu malee nama fakkaata malee rakkoon takka illee hin jirtu aan fakkeenya ijoolleen akka tiyyaa hedduun fakkeenya deebi'i sistema biyya tanaa hin bayne malee sistema biyya teenyatti manni barnootaa kan primary school kan elementariitii fi kan high schoolitillee afaan lammadaa ja'anii si barsiisan nuti gaafa ijoollummaa afaan chaayinaatillee nu barsiisanii afaan itaaliitis nu barsiisanii ammallee high school keessatti afaan arabiffaa nu barsiisanii turanii jechuudha saniifuu mootummaa nu akka ati afaan lama barattu feeti maaliif sammuu teetana sii banti sammuu tee sii qarti akka ati waan adda addaa yaaduu dandeessu open minded jaaniin afaan fanajette akka ballistee yaaduu dandeessuuf afaan biraa barachuun hedduu gaariidha ja'anii seera mootummaa keessa jiraa jechuudha duuba nuti akka oromootti afaan oromoo akkamitti afaan lammadallee tahu silaa tokkoffaadha garuu afaan lammadattillee tahu akkamitti ijoollee teenya barsiisuudhaaf akkas nuti fakkaachuu danda'a nuti fakkaachuu hin qabu tahuu hin qabu jetta akkas tahuu hin qabu maal jettaan abboota akkana jedhaniif dhugumatti irra deebitee maal jettaan. hanga dandaanitti hanga dandeessanitti afaan oromoo ijoollee teessanitti haasawaa mana keessatti afaan oromootti dubbadha mana keessatti wal agartan yoo afaan oromoo wajji haasawitan
نيبرتن جولين يو افان غرو انجليزي في افان براتي دوبتن افانو مسن برتن سني هو افان اورومو يو تي دوبتن افان انجلش جوج على بهاني وني برتن تركوميتي غرو منا خيستي افان اورومو اكو غودي سني دوبي سنين ايجسي جوليني افان لما برتني غودتني جچو اما سن هاوتا في ابوتا في غورزا يچودا كنرت يا عائشة اما دغمت لالاتي نما هدتن ارغف جراتا تي في كان كيستي يوكا يوتيوب رت باي ارغف جراتني فكين غداتا افتات يچودا دغمت جولين اما تقوم منجرن تجرا كاما انت افان برتو افكرتي تتافتن تجرا جولين تن اك فكين بكن كي كانت اك كان بكن كي كان غين اكيريت انت تن ارغتن غورسياتي امس غرتيت كنيتوف مي مال جتان جولين تن اك افان في برتني حجم تك تبونا جرت ام انت تبونا جرت اكيريت انت تن ارغتن مال جتي غورس دبر سدا في سانكنا ونين جاي غورس دبر سوف افان اورومو اكبرتن ورين بين اكبرتو خم بي خوغرو اك ارج بيفتو افان افيك افامتي افان افيه غوبرتن بودا سينا افي برچون برباچي سادا ادا افي برچون برباچي سادا خون هندينو اينوما افيتي يو افان اورومو هم بين اگرو افان اورومو هندي وان خاناتي هندي اينوماتي سنيفو اينوما افي بي خودا افان اورومو برچون هدو برباچي سادا وجودا كتك جولين اسد على التفان اورمو دوبچوني صداتي يو بيخاني لي مالف نيچچابسينا نمني نوقفلاجان كرو صدا دابا صدا قباچون قبن افيتي امنني افان اورمو سندوبچو يو خفلي خوني لي وان ناغل راهو نمني نوقفلات ورن نغونتي افان اورمو چچابسينو ايتي تولا ايتي گمدان سيفيتي خوف لملي حمينيا فيميتي غرو جولين تكذاك حمينيا فودتي غرو حمينيا ميتي جاللو مافي ايتي تولو سني راهي خفلني بهد بريد غرتيت نمتلون سغرتي قفرنجين توك توك افان اورمو دوبتن چچابسنيو دوبتن غرتيت نمتولا برتو اساني سنمو حمينيا فزونتين گاگمچو يجتولا لوغا غورس بريدا غرو غرو غورسات لي بودليت دي بهم كينولو غرو واتي اكمت اسرف تجريو سيغاف دوين رلالتا اكمت امغا درام اوستراليا تورتي اما كونو اما مغاله لكو كيس جيرتا اكمت نو اسرفو دنديس مالك انو لالو فدفتمو دا اوتو تاتي اسرفتمو اسمو قبا تشاجر تنفكاتا خنان دورا ليتر لمان دفيتوري بيتنس لالو داف ورخيس فاميلي ادونا سيغا با اسانيس لالو دافين دفيتوري غرو تراتنا ابا وراخيات واسجرا سني في ناس نفود اندهيد او ما شاء الله قمت شو قد انا بقى قمت دكتور اوبسا حسن جتولا قوبا قبا بيك ما شاء الله بقى قمت داني خورا بلا يتشو بربادة قوما كان راتي قمت شو قد كرا براتي يودي قوام سيسر كان فاكشيسي اوستراليا قافة تورتي حواس تجاجلا تورتي كاتي بيك كمتون كهدو قاعدة تبرت اللي راتي ورات اللي كاسي ارغنو بيك واي ما تجاجل حواسا كانا اما يرغا هذا وراتا تي اسقبت لغا وحواسه كنافس واغدون ككن اولو وني ادجر موغا قبچات مجرتا اما فقبچ متينجرا غرو غاندندوتي قودمنين فردا كوبي حواسه ترا كوبين اورمو يجراته را قود فرچو دافني يالا املي واجر قبدناسي واجر حواسه اتشلي لقيتينجرا دو بك غدا قبدن اكسمت گل مسچنا قبدني اچتي كوبين اورمو ادداگگي فهمتي هدو وانا مگمتي ساتي فولدو رافكرو هنگان هنگدنيتي تيتي قود رافودچو داف اتين فوفاجي لوغاسي ايگاج رمالت ورتيتني دومتغا وني توكو كغرتي نمبلتي توكو جولم ما ابرتس عدد متغدچا دي منين غرتيتن حواس وفيتي تياجلون مدرجرا دكتور اوبسان ليس نما غرتي ريف اي بي فامي امانتن حواس ساخي ستي تتافي غدا غداجرو اكس لمينو غرتيتني هم اما خنان هم شمرني في درك غماتين اكوا امتك دا غماتن ابدين غدا قبا مي وان توكون سيغا فدغان رلاليني ادا كيسلي تورتي حواس وكي سلتورتي فارون نورمو دا خبيتي وكان غا ولت غرسو سي دبرستي وين راك نقا مي وانت كو وين ججو بر بعد جرا مي اكما تفان بيت لا رو الهوي سو الرئيس تكا قودن فرني نمان جا ودا ان غان دوتي اگر سي سادا اسان اسان غرغارو دا في يالا ملي راي لي قودن فرني كرو فارو علابا مي مالك كم جانو غوتو تيلم بها هاكو جيتو مي اكما كانو مورو موتي جيتو في اكما بيتو في علابا اورومو
ibsituu dukkanaa guyyaa si dhaabbanne gabrummaa raabaana. Gabrummaa raabaana. Jechuudhaan akka faaruu kana jettu. Bareedaa Aashaa si rakkoo sana irratti marte faaruu itti qophaa'ine meegaa amma wanni tokko akka hiree ta'e egaa warra keessanis beekuu danda'ee jira jechuudha. Nama Masrii wajjin turre Obbo Aliin dhugumatti waan nama gammachiisu Mohaammed Ali. Inni si gammachuu guddaatti itti dhagamada maaliif si guddisee warri kun si guddisee asiin si gahanii har'aati sabboontuu takka horatanii uummata oromootti dhiheessuu danda'uun asiin ga'uun waan guddaadha. Kana booda asitti dirqama fudhata haadha warraa taatee jirta ilma keetitti oromummaa dabarsite jechuudha oromummaa dhaalchisanii jirani. Mee amma warri kan kee gaafa amma tiivii kanarratti nu arganii dhaamsi isaanii dabarsitu ergaan ati isaanii dabarsitu mee maal jettaan maqaa naa dha'ii maqaa guutuu isaanii naa dha'ii ittiin dabarsi. Abbaan kiyya maqaan isaa Alii Mohaammed Ahmed jaaniin erguddaa Alii Azharitti beekama waan Azharitti barateef jecha. Haati tiyya garuu Muhibbaa Haajii Ahmed Husseen jaaniin. Isaan lachuutu galata guddaa na biraa qaban jaalala guddoon qabaaf akkasumatti hedduun isaan galatoomfadha. Karaa hundaan aadaa fi afaanillee na barsiisuudhaaf amantii kiyyas na barsiisuudhaaf hawaasa kiyyas akkaan jaaladhu saba kiyya kaan jaalachuu danda'u hawaasa keessa irraa qooda fudhadhee akkaan hawaasaaf hojjechuu danda'u deeggarsa mana keessa irraa kan dhufe irraa jechuudha. Hedduun isaan galatoomfadha. Dhugumatti akkasitti ammoo obboleeyyan keetii fi gartee isaanis gaas wajjin afaan wajjin dubbatanii jiranii isaanis ammoo ergaa maal dabarsitaaf isaanis akka jabaatanii bakka kan kee gahan? Obboleeyyan kiyyas Ayyaantu Alii jaaniin, Ayyuub Alii jaaniin, Firoomsaa Alii jaaniin. Isaanis galata guddaa qaban afaan Oromootis wajjin dubbachaa turre. Isaanis akkuma hawaasa keessatti illee qooda fudhatan ammallee hawaasa keessa qooda fudhachuu jiran hojii adda addaatti qaban isaan obboleeyyan kiyya lameen obboleessi kiyya xiqqaan amma barnoota xumuru jira garuu obboleeyyan lama kiyya lameen hawaasa keessa irraa yeroo ammatti hojii qooda fudhachuu jiran akka sanitti fufanii akka haadha abbaa kiyya gammachiisan. Ammoo akkasumattis gaama hawaasa keessatti guddatte ka Awustiraaliyaa uummata Oromoodha hiriyoota kan kee yookaan ammoo abbootas hawwootas barsiisota kan kee warra si gargaaranii si jajjabeessanii hawaasa keessas wajjin daliidhaan har'a fagaattee kunoo Ameerikaa kaabaa keessa teesseetiin televizyiinaan achi ergaa dabarsiisutu jira. Isaaniin hoo maal jetta? Nagaa itti dhaamamee. Hawaasa kiyyaa hedduun jaaladha. Xiqqaa guddaa isaanii manguddoo ijoollee xixiqqishoo. Ergaan isaanii qabu akka wal jabeessan hedduu duraanuu wal jabeessan daran akka wal jabeessan maqaa isaaniitti illee yoo hin dhawaje hedduudha isaan hedduudha. Warri koree kaniin wajji hojjadhe kan dura waan kana hawaasa dura gadhaabanii ilaa asiitiin nuungaan hundi galata gurguddaa qaban akkasuma barsiisonni kiyya kan mana barumsa ifaa oromootii fi akkasuma mana barumsa biraatillee galata guddaa qaban kana warra oromoo reediyoo koreen oromoo raadiyoo keessa jiraatanis sun mana maqaa keessa ni beektan isaan hundiillee galata guddaa qaban. Afaan oromoo jechootaan ani hin beekne faallee hedduu na gargaaran akkaan afaan oromoo uguu qilleensarra dabarsinu akka jecha sirriitti dabarsuu dandeenyu sanirratti hedduu nu gargaaranii jiran hawaasni kiyyas galata guddaa qaba. Dhugumatti anis maqaa Oromoo TV'tiin hawaasa haadha abbaa keetillee kasi barsiisan obboleeyyan keetis kasi gargaaran akkasumattis hawaasa Awustiraaliyaa jiru kan Oromoodha kasi qopheessee si guddisee nuuf kenne garteetiin isaanis gammachuu guddaadhaan galatoomaa jechuun barbaada. Asis ammoo akka hawaasa uummata as magaalaa Minneapolis kana yookaan lakkuu keessa jiraatuttis atis gaa gammachuudhaan si simannaa akka nu tajaajiltus abdii guddaa goonaa. Galatoomii isaanis haa galatoomanii sagantaa bal'inaan yeroo biraa walitti argina. Akkasumatti ammoo daawwattoonni TV Oromoodha har'aan tana gammachuu guddaadhaan akka aashanaa simattan abdiin qaba. Isiinis keessummeessa isin tajaajiluufillee qophiidha yoo rabbi jedhe. Akkasumattis ammootu hawwotaaf abboonnis akka fakkeenya aashaatirraa ilmaan keessan barsiiftanii akka bakka guddaan geettan abdii goona. Dardardootaaf shamarranis ijoolleenis ammaan tana kan mana keessa jirtan aashaaf fakkeenya godhattanii akka bakka aashaa geettan abdii guddaa goona. Galatooma. Hedduu galatooma. Nageetta aashaatti galatooma. Daawwattoota Oromoo TV'dhaa haasawaa keenya egaa kan Sa'idii fi Aashaa akka gaariitti akka irraa gammaddanni dhaabdadhaa warri asitti ilmaan keessan guddifattanillee mana keessatti ilmaanii fi akkana barsiifachuun waan gaariidha. Akkumaan isin hin jiru kanattiin firratti illee dhaabuudhaaf jiraadha gara kiyyaanii. Dhugumatti Sa'idii fi Aashaa illee qophii akkanaa bareedduu tana
qopheessitanii nuuf dhiheessuu keessaniif maqaa Oromoo TV'dhaatiin galatoomaadhaan isiniin jaafa yaada daawwattoonni keenyaas torbaan dhufu qophii biraatiin haga waliin dachaanuu nagayaannuuf jiraadha. Gara xiyyaa fi gara ammayyaasiin aliitiin Oromoo TV'dhaaf ani Abdii Jaliil Abdallaatii nagayaannuuf jiraadha.